Hora. Gaafa deebi'e miidiyaatti deebi'een dhaqqaba jedhee beekta. Xaffa. Amma hoo ammallee hin jiru sagaleen. Alaa zuuritti olii gad deddeemsaa baranne amma ruuhiin olii gad deddeemnu hin jetti. Next. Dubaay hin deemu qabama. Baga nagaan galtee. Guys, Dubaayin dhufa amma na simattanii ba Allah. Warroonni Dubaay. Dubaay naan jette amma ruuhiin qaata walii gad deema Itoophiyaallee deeme. Ijibti deeme. Amma yaadni gara biraa gadi deemsi deemsa amma Dubaay. Maal jettan na simattanii jeste jirta warri Dubaay. Eehiiti wallaahi na simattanii koottu. Nuti si simataa koottu bannaatu. Ah, ay Oromoo tana barbannaa. Fiqirii bar uummata nu jaalatu kanan qabnaa arbannaa. Akkana kunoo jaalala yoo rabbi namaa kenne akkana laal. Yoo Dubaay hin deemellee alan bulu amma si galee. Yoo hoteela illee hin bulin alan bulu namni fuudheetuma manaan gala. Ee kottu wallaahi hin dhufa. Badne dhufa badne dhufa na eegaa. Miidiyaa ji'a sadi bannee itti dachaane zuuritiin nu ajjeefte. Kaayiroo hin tolti wallaahi deemaa warri kaayiroo deemuu dandeettan deemaati viizit manaa manaan jiraame bakka akka malee das nama jedha wallaahi Oromoon kun banni jira achillee beekanii. Naa bakka miskiina uummanni si jiru sun beekanii baay'ee takka hedduu tola. Waraa uummanni wayita nagee keessan boo'ee bannaati garaara jennaan garaa na tuqa. Ilmi dhiiraa kun ima cakkaanyi waraa. Biraawo. Eh? Uummanni biraawo. Ka biraa ka dhiiraa moo? Ka dhiiraa dhiirri ma gadditee akkanuma gadda malee waa akka shamaraa sanii bu'aasii. Ati sanii wata gaafa Itoophiyaadhaa dhufullee Maatiin guutuun imaan itti maatii waraa gaafa Itoophiyaa bira ture achi deemu maatiin muluu waraa boo'ichi itti gadhiisanii waraa. Ka achi gaditti hin boo'e yeroo finfinnee ijoolleen dhiiraa mucaan tokkollee na boo'e. Guddanyaan kiyya tokkollee boo'e. Eemmaan na qabatu san kan isaa haala akkas kun. Sila maal godhan dhiistee dhufte haa jireenya hoddaan nama baasa. Akkam godha shaan dhabbaadhee deema. Ani immoo wayi cirorraa Itoophiyaa wayi cirorraa wannoo baalee galaa jira moo isin akkam jettan gaa faamilii dirqama. Kuni dirqama biyya ormaati. Biyya ormaa namuma fuudhanii hin deemani silaa danda'ame nama fuudhanii deemani. Naarsiiste eenyutu si gaggeesse nama hedduu. Ijoollee hedduu na gaggeesse awwal na gaggeesse kanarra kottu. Kanadaan biyya viizitiitii miti yar. Biyyoonni kunniin biyya akkuma Awurooppaatii biyyi deeman biyya ammaa biyya Arabaa kan addas nama jedha bannaataa jechuudha. Wallaahi laziim. Gaafa deebi'e miidiyaatti deebi'een dhaqqaba jedhee beekta. Xaffa. Amma hoo ammallee hin jiru sagaleen. Alaa zuuritti olii gad deddeemsaa baranne amma ruuhiin olii gad deddeemnu hin jetti. Next. Dubaay hin deemu qabama. Baga nagaan galtee. Guys, Dubaayin dhufa amma na simattanii ba Allah. Warroonni Dubaay. Dubaay naan jette amma ruuhiin qaata walii gad deema Itoophiyaallee deeme. Ijibti deeme. Amma yaadni gara biraa gadi deemsi deemsa amma Dubaay. Maal jettan na simattanii jeste jirta warri Dubaay. Eehiiti wallaahi na simattanii koottu. Nuti si simataa kottu bannaatu. Ah, ay Oromoo tana barbannaa. Fiqirii bar uummata nu jaalatu kanan qabnaa arbannaa. Akkana kunoo jaalala yoo rabbi namaa kenne akkana laal. Yoo Dubaay hin deemellee alan bulu amma si galee. Yoo hoteela illee hin bulin alan bulu namni fuudheetuma manaan gala. Ee kottu wallaahi hin dhufa. Badne dhufa badne dhufa na eegaa. Miidiyaa ji'a sadi bannee itti dachaane zuuritiin nu ajjeefte. Kaayiroo hin tolti wallaahi, deemaa warri Kaayiroo deemuu dandeettan deemaati visit manaa manaan jiraami bakka akka malee das nama dha wallaahi. Oromoon kun banni jira achillee beekanii. Naa bakka miskiina uummanni achi jiru sun beekanii baay'ee takka hedduu tola. Waraa uummanni wayita nagee keessan boo'ee bannaati garaara jedhan garaa na tuqa. Ilmi dhiiraa kun ima cakkaanyi waraa. Biraa hoo? Eh? Uummanni biraa hoo? Ka biraa ka dhiiraa moo? Ka dhiiraa dhiirri ma gadditee akkanuma gadda malee waa akka shamaraa sanii bu'aasii. Ati sanii wata gaafa Itoophiyaadhaa dhufullee Maatiin guutuun imaan siziqna. Maatii waraa gaafa Itoophiyaa bira ture achi deemu maatiin muluu waraa boo'icha itti gadhiisanii waraa. Ka achi gaditti hin boo'e yeroo dhufnee ijoolleen dhiiraa mucaan tokkollee na boo'e. Guddanyaan kiyya tokkollee boo'e. Eemmaan na qabatu san kan isaa haala akkas kun. Sila maal godhan dhiistee dhufte haa jireenya hoddaan nama baasa. Akkam godha shaan xabbaadhee deema. Ani immoo wayi cirorraa Itoophiyaa wayi cirorraa wannoo baalee galaa jira moo isin akkam jettan gaa faamilii dirqama. Kuni dirqama biyya ormaati. Biyya ormaa namuma fuudhanii hin deemanii silaa danda'ame nama fuudhanii deemanii. Naarsiiste eenyutu si gaggeesse nama hedduu. Ijoollee hedduun na gaggeesse awwal na gaggeesse Kaanada kottu. Kaanadaan biyya viizitiitii miti yar. Biyyoonni kunniin biyya akkuma Awurooppaatii biyyi deeman biyya ammaa biyya Arabaa kan addas nama jira bannaataa jechuudha. Wallaahi laziim. Shoobna wanta akkamitti fayyadama? Tana. Beeyta? Ilaala warri uummata biteen inni. Yaa gariin wanno. Shoobna Aziizoo Islaam no garii billachaa jedhanii. Ziizoo ziizoo mee waan bashannansiisoo nu qabu. Sadii akkas. Hin beekaa burnaa galee. Ofiin jedhanii garii billachaa turaa inni. Innaa እንዴት ነው? አጠቃቀሙ እዚህ ፌስቡክ፣ ቴሌግራም መራ አዚዛችን Yoomina neetworkii si qaqqabaara. አሞ Amma sirroofti fakkaatti. Nagaan galtee? ወለ በእናትህ ቤቴ ነጅራ መ አልሐምዱሊላህ Wanni fagoo miti adda guyyaa tokkuma deemtee seentee mee? Fagoo deemuun lakkoofsa afurii. Eeban na ta'uu akka dhooftan. Makii boorsuma keessa geettee dumaa ishee kennamaa hin deeminiin. Batta shani? Inti bilbilani. Mata qashti akkam jirta fayyaa keechani? እንዴት ናችሁ? Neetwoorkiitu Neetworkiin keenya taane wallaahi.